ijoolleen uummataa guyyaa tokkotti magaala 11 rukutuuni Abiyyi aarsee jira. Egaa dubbii kana dubbii duuba jiru isinitti himnaa duuba dhumaatii gimbiitti ga'e kana duuba wanta jiru isinitti himnaa hanga qulqulleeffannetti warra bilisiginnaa keessaas akka warruma olaanu kaabinii Shimallis keessaa akkamitti himanitti akkasitti dhiyeessinaa. Duraan dursee ijoolleen uummataa isaan akka jedhanitti 5 jechuudha. Guyyaa tokkotti magaala 11 irratti tarkaanfii fudhatanii keessattuyyuu magaalota gurguddaa zoonii irratti tarkaanfii fudhatanii kan godina kan naannoo irratti Gaambeellaa irratti tarkaanfii fudhatanii kuni jirra yookiin humna qabna akka barbaannetti isa rukutuu dandeenya kan jedhu ergaa dabarsee Abiyyii fi kana gaafa dhaga'u Abiyyiin maraatee ibsaa qabachuudhaaf homtuu isa nafne Oromiyaatti bilbilee maal abbaa keessanii hojjechaa jirtu yoo kun hundi ta'uu jedheeni Abiyyi egaa odeeffannoo inni qabateeni bulchitoota godinaa boolla keessa dhokatanii jiraachaa turan guyyaa 2-3 fi keessattuyyuu Dambii Doollootti akkasumas iddoo garagaraatti miseensonni baay'een qabamanii fudhatamanii jiru. Miseensi bilisiginnaa jechuudha. Poolisiin federaalaa akka baalatti harca'ee loltuun biyyattis hedduun akka malee rukutamanii sanarraa kan ka'e baay'ee gaddanii hunduma caala kanaa kan fakkeenya ta'uu Dambii Doolloodha jedhanii Dambii Doollootti akka gaariitti ijoollee rukuttee ganama magaala qabattee galgala ofii isaaniitii ba'anii maaliif magaala qabatanii turuun akkasuma barbaachisaa waan hin turree fi sakrifaayisii kaffalu malee magaalicha qabatanii turuun homaa isaaniin hin fayyadu. Kana keessa fakkeenya fi miidhaa ga'ee jedhamu keessaa tokko fakkeenya fi yuunivarsiitiin pirezidaantii yuunivarsiitii Dambii Doolloo kan isa eeguu federaala loltuu federaalaa 3tu isa eegaa 3 hin ajjeefamanii kana kun egaa Abiyyiif riippoortii gaafa dhiyaatu Abiyyi akka malee maraate sanaan booda tarkaanfii addaa fudhachuu qabnaa jedhee har'a kunoo ifa godhee jira. Loltuu iddoo hundumaa keessattuyyuu bahaa fi jiddu galarra warra jiran komaandii Misraaq Iziimoo maalii jedhamuu fi Maakalaawii Izii jedhamurraa hir'isuudhanii loltoota hedduu gara dhiyaatti ergee loltoota hedduu gara dhiyaatti ergeen booda Naqamtee gaafa ga'anii loltoonni kunii meeshaa waraanaa harka nama dhuunfaadhaan qabataman qofa otoo hin ta'in meeshaa waraanaa makaanaayizdi ta'e taankii fi madfii qabatanii kan deemanidha. Bireenii akkasumas RPG kan Zuu 23 isaan kana wajjiniini makaanaayizdiidha kan isaan fuudhanii deemanii maaliif humni isaanii akka malee cimee jira waan ta'eef ammaanachi bal'inaan opereeshinii guddaan gaggeeffamuu qabaa jedhanii murteessanii opereeshinii kanaaf qophaa'anii kanaafi Pretekstiin uumuun barbaachisaadha yookiin immoo uummata roorroo yookiin immoo uummata biratti aarii uumuun barbaachisaadha. Waan kana godhaniif akkas godhe waan kana godhaniif akkas godhe jedhanii tokko loltuudhuma loluu deeman kana meeshaa waraanaa gurguddaa dhukaasan kana akkamitti kana dhukaasna warra jedhan kana amansiisuun barbaachisaadha. Isaaf immoo pretekstiin barbaachisaadha. Pretekstii sana yookiin immoo soba wayii diraamaa wayii uumuun barbaachisaa waan ta'eef gimbii dhaqanii waboo fakkeessanii ijoollee uummataa fakkeessanii uummata nagaa erga ficcisiisaniin booda kunooti shaneetu kana godhee kunooti isa kanaafuu isaan rukutuu dhufnee uummata nagaa ajjeesanii uummata nagaa amma lakkoofsi 200, 300, 500, 5,000, 3,000 hundumtuu akka barbaadetti kan inni dubbatu kanatu jira. Kanaafi kanarra deeme kan baay'ee nama ajaa'ibu egaa diraamaan kun dura kan hojjetame Tigraayitti namoonni kan wal bira qabaa jiranii Maayikaadiraa fi Gimbiidha kan isaan wal bira qabaa jiranii kanaafi Gimbii fi Maayikaadiraa waanuma tokko jedhe yeroo sanis
tarkaanfii kana special operation jedhee special operation yeroo achitti fudhanne jira seera eegsisuudha jedhee Tigraay keessa waraanni kan jalqabamee fi kan galame maqaa seera eegsisuuti. Seera eegsisnaa seerri eegamuu qabaa jedhame. Asittis amma seera eegsisnaadha kan inni jedhu garuu dubbiin seera eegsisuu miti dubbiin akka malee hamaadha. Amma qonnaan bulaan naannoo sana jiran keessattuu Wallaggaa qonnaan bulaan Wallagga jiru uummanni nagaa hedduu miidhamuu danda'a hedduun ajjeefamuu danda'a. Manneen amma meeshaa waraanaa gurguddaadhanii gubuudhaaf deemaa jiru. Namoota baay'ees akkasitti rukutaa jiru. Duraan dursee meeshaa waraanaa gurguddaa riphee lolaadhaaf maaliif akka fayyadaman egaa ifaa miti uummata miidhuudhaaf waan ta'eef kan immoo Fiqaaduu Tasammaa jedhee jira. Qurxummii guutumatti balleessuudhaa fi haroo gogsuu jedhee jira. Kanaaf uummatatu hammatee jira. Uummatatu hammatee uummata keessa waan jiraniif kan isaan baduu dadhabanii kanaaf uummatuma wajjin balleessuu qabna kan jedhu ilaalchi jira. Jedhamaa kanaaf uummata keenya quba qabaadhaa keessattuyyuu uummanni baay'atanii gabaa akka hin baane baay'atanii akka hin deemne yeroo baay'ee soto mana jira mana taa'uu baattanii maaliif manatti dhukaasuu ni danda'u mana gubuu ni danda'u kanaaf muka jalafaa yookiin iddoo tokko tokko jiraachuu ni dandeessu yookiin immoo namoonni bakka keessattuu ijoolleen keenya to'achaa jiranitti baqattaniifaa gaariidha. Yookiin iddoo gadhiistan gaariidha. Kanaaf wanta hamaatu as deema. Hundumaafiyyuu egaa amma iyyisiisaa jiru wanticha akka malee akka waan addunyaan garagartee wayii Amaarri 200 ajjeefame jedhanii Amaarri 200 haa ta'u 2 haa ta'u ajjeefamuu qabu. Namni nagaa ajjeefamuu qabu. Garuu Amaarri 200 Wallaggatti gatii ajjeefamee fi ganiyyanii naannoo Amaaratti gaafa Tigraayin wal waraananii qawwee tokko jala nama 3 hiriirsanii yoo xinnaate tilmaama amma jiruuni yoo xinnaate namni 300 ol dhumee jira jedhama. Nama 200 kan isaan iyyan 300 ol du'ee jira siviiliyaaniin naannoo Amaaraa jechuudha. Yeroo sana namni iyyuu hin jiru. Lubbuun namaa waliin caalu. Yoomiyyuu taanaan namni nagaa aduun qabu. Garuu ammas taanaan immoo uummata Amaaraa baraaruuf miti. Uummata Amaaraatirraa ittisuuf miti. Uummanni Amaaraa kan ittifamuu danda'u Oromoo wajjin nagaan yoo jiraate qofaadha. Nagaan yoo bu'e qofaadha. Yookiin qawwee amma hiraafii jiru jedhanii qawwee isnaayiparii hiraafii jiru jedhanii bireenii hiraafii jiru jedhanii kilaashiin hafee jiru. Kilaashiin nomaa nuun godhu jedhanii isaanis snaayiparii qabu meeshaa waraanaa bireenii qabu isinis kana hidhachuu qabdu jedhanii mootummaan kilaashii otoo hin ta'in snaayiparii fi bireenii ittidhaa jira jedhan. Kana jechuun qonnaan bulaadha jarri kun qonnaan bulaa waan tokko hin beeknedha. Dhukaasayyuu yoo guyyaa tokko lama itti agarsiisan malee tooftaa waraanaa nama hin beeknedha. Woboo jechuun immoo karaa hundumaaniyyuu waggaa 2 ol warra leenji'anidha. Warra disipiliinii qabudha. Warra dandeettii waraanaa qabudha. Akkamitti qonnaan bulaa waan tokko hin beekne kan dhukaasa guyyaa takkitti guyyaa 2 itti agarsiisanii isa sanaanii woboodhaan wal waraanaa jedhanii hidhachiisu. Namni sammuu qabu kana akkamitti yaaduu danda'a? Akkamitti fala godhees ilaaluu danda'a kan? Yoo xinnaate immoo kan biraa woboon Oromoo keessaa bahe ilmaan ijoollee uummataati. Woboo tuquu jechuun uummataan walitti bu'uu jechuudha. Kanaaf uummata lamaan walitti buusuu jechuudha. Mootummichi kanaaf itti gaafatamuu qaba. Namni kana gaafatu namni yeroo hunda uummata Amaaraa hidhachiisaa jedhu hundi dhumaatii Amaaraa adda dureen itti gaafatamuu qaba. Maaliif Amaaraa hunda wajjin diina kan godhaa jiru isaani? Uummata Amaaraa. Uummanni Amaaraa diina addaan qabu. Uummanni Amaaraa waan diina addaas hin qabu fira addaas hin qabu. Uummata Amaaraa diina hundumaa kan gochaa jiranii fi akka barbaadan kan gochaa jiran isaanidha. Uummanni Amaaraa akkuma uummata kamiyyuu firas qaba diinas qaba. Uummanni Amaaraa bakka fe'e deemee jiraachuu ni danda'a. Akkuma saba kamiyyuu. Amma garuu diinummaa walitti uumameen Oromoon kaaba deemee hojjechuu hin danda'u. Kaaba Amaarri Oromiyaa dhufee hojjechuu hin danda'u. Kibba deemee hojjechuu hin danda'u. Kana hunda kan fide immoo Abiyyi.
Kana abiyyi morminee abiyyi morma qabnee ofirraa kaasuu wallaalleeti deebinee walitti garagarree wal nyaanna. Kanatu sana godhe kanatu sana godhe jedhame. Kanaaf inni kun sirriitti irratti hojjetamuu qaba. Uummata keenyaa kana egaa quba qabaadhaa. Gama biraatiin qeesonni faannoo fi abiyyi walitti araarsuudhaa fi marii teessee jirti. Abiyyis dubbisanii jiru. Abiyyis dubbisanii nugusa koo maal taatee nugusa koo michi maaltu si dha'ee seexana maaltu sitti galee siifaa kadhannuu jedhanii masqalii dhungachiisanii xabalatti facaasanii faannoo wajjiniin walin loline faannoo wajjiniin wal lolu jechuun nama akka keetii Itoophiyaawii kanaa fi gaarii miti. Durumaayyuu Itoophiyaanistiin turre Itoophiyaawiin turre maaltu sitti galeeti kan paarlaamatti akkasitti dubbattu paarlaamatti akkasitti arrabsitu jechuudhanii abiyyi dhiifama gaafachiisanii achiin booda faannoodhaan walii galchaa jedhanii jiru. Kanaaf egaa amma ishiin aariin yeroo sana kana na godhanii sana na godhanii suni amma xinnoo tasgabbooftee jirti. Dubbiin gara Oromiyaatti deebi'ee jira. Jarri hin sobu malee waliin miidhanii hin sobu malees waliin godhanii homaa waliin godhanii. Kanaaf abiyyi walumaa galatti abiyyi jechuun Amaara jechuun abiyyi kaayyoon isaas ilaalchi isaas uumamti isaayyuu waan halleen isaa isaan gammachiisuudhaa fi isaanis isa gammachiisuu duubatti hin deebi'anii maaliif isaan walitti bu'anii homaa waan tokko argachuu hin danda'an hin miidhamu malee waan tokko wanti isaan dabalan argatan hin jiru. Kanaaf kana ilaaluudhaan qeessonni egaa walitti araarsaa jiru. Walumaanuu ilaallamee wantichi garamitti akka deemu. Gama biraatiin miseensonni nama paarlaamaa dhiitanii ba'anii jiru. Kun egaa tarii akka mormiitti gaariidha. Akka mormiitti ba'uun isaanii gaariidha. Wanti kun baratamus qaba. Paarlaamaa keessatti paarlaamaan hin ta'uuf taananii ba'uu ni danda'a. Akka seerri biyyattii sanii eeyyamuu baatus iddoo biraatti ni eeyyamama. Amma garuu seerri sun hin jiran itti fakkaata. Kana dura seerri kun kan ba'e bara 2005 yeroo paarlaamanii keessatti mormitoonni hedduun warri qindoominaasaa ta'anii ofii qofti kophaa nama 52 yeroo filachiise sanitti guyyaa jalqaba walgahii gaggeessanii ofiikoon paarlaamaa biyyattii keessaa nama 52 argatee ofedeen immoo nama 11 argatee walumaa galatti hanga nama 73 qabu paarlaamaa keessaa. Gaafa sana garuu gaafa dhumaa sanaa gaafa jalqabaa sanaa ajjeechaa hedduun ga'ee jira, rakkoo guddaan ga'ee jira jechuudhani dhiitanii ba'anii erga dhiitanii ba'aniin booda dambii naamusaa miseensa paarlaamaa jechuudhani yeruma sana guyyaa sana booda mirkaneessanii achiin booda miseensi paarlaamaa tokko paarlaamaa dhiitee hin ba'u kan jedhu yoo dhiitee ba'ee tarkaanfii irratti fudhatamaa jedhanii seera baasanii achiin booda seerri suni hagammaa waan fooyya'e nutti hin fakkaatu sana warri naamaan beeku har'a 5 ta'anii wal qabatanii ba'anii jiru.